مثلا يقول لهم قومنا ما سألني أنا مالك من الجراء من تقولوا سناجي تاني روما مثلا يقول لهم قومنا اللي بعد يريد من كانكم ما أنت أني يونا جهان Aha, ay. Rabbararo, sila rabmanu ganes. Jolle ko man ta gane fitta ko ma de sanjira kuno. Inno. Inta kan pakes na nagara. Maale. Finne kararrange jenu jitu deemne kan. Akkamiti kararrange su mucaachi sana gare durumayyu qabdani tutun jolle dida. Esa nagara kan be buraga. Finne kararrange jenu. Gaadaan alme. Aka barbaadan manaru. Mucaachi sana arguma arge. Karabe ka deka. Karabe ka da dinniya sene. Kararratti gattani durumayyu be anjaaran so bileni ko. Askiyanyati finneeru ne kabar kararra kenyata. Olla rakela. Esatti pasana. Morgunarante. Ma bo samba. Aka barbaadan maana battu jolle maana. Esa rakela sila finne sene. Manalla da kunni dukan tumati. Akaran tayin ka monu fa olla ro banne. Morgunarante. Esa alla kotula alla ro olla ga. Ay. Oh, bidani. Ma finne jibane. Injuru. Amnetani duftu. Morgunarante injuru. Ato ma tanu takada tunu gate mo hima. Tugate mo garu morgunara dara binne Ini sare. batu sayu dara si binnatani futani baatani karatti gattani iftani tuni dubbattu. Dara binne afka. Kunona li. Deemina nanatti deemina mucaa koonaa mucaa. Andare. Nare maali rakkatti garaa jabaatti. Ela iji lafti ma fenjir olla ducha gafa na Biyya jibana waliin bineensa geesse. nuti yaade. Kan goonu ne. Aka keessa nu namne umtunu namne deema olla binne maal koonarante. Bari kaane barbaanna kama. Bari barbaanna kama mo. Waraabee suyyuu taasisa maal koonare. Uumam garaa akkamitti ni amma gatti sinii mul'aree mucaa kun dhabamee. Magaan bula. Eessatti deemaa mucaa koo. Maaluma jedheen taa'amma mucaa koo dhabee kunoo torban guutee yaa waaqayyo maaluma abbaa koon godhamu eessatti bulaan isaa isa jibbanii maa isaan hin gargaarne maaluma godha mucaa koo dhabame yaa waaqayyo ani sirra kaa'eera takka booti godhu mucaa koo naa barbaade kunoo torban guutee maaluma fooyyee maal jedhee yaa waaqayyo yoo jiraates jiraasaa mucaa koo naa agarsiisa. Yoo du'es immoo du'aadhuma isaallee nana awwaalladha maaloo garaa koo akkatti rarra'e kana na boqochiisi yaa waaqayyo. Maalan godha garuu sumarran ka'a malee sumatu naa barbaadan maalan godha firan qabu ijoolleen obbolaansaa garaatti jabaatan ani sumarra kaa'een taa'a yaa waaqayyooti mucaa koo naa barbaade. Maaloo yaa abbaa koo kararraa na kaasee akka re'oota koo guutuu na taasisee garuun koo dhabuudhaan kararraa tafeera maaloo yaa Yesuus koo ansi waammadheera maaloo yaa abbaa koo ansi waammadheera maaloo yaa abbaa koo kararraa na kaasee akka re'oota koo guutuu na taasisee garuu koo dhabuudhaan kararraa tafeera maaloo yaa Yesuus koo ansi waammadheera maaloo yaa abbaa koo ansi waammadheera. Abid. Maal dad? Oof sama rufta gaggoosiiti amma rufta maal obboleessa koo maalan si godhe amma rufta sa'aatii sun deemtee amma rufta obboleessa koo. Obsaa miti anaadha. Eenyu obsaa miti? Lak maali akkamitti akka akkanaa kana keessa bulte maali? Maal taate?
maalan godha garuu Ijji keen argu. maaloo doon arge maalan mudhata isaatti kan iddoo kana Ani qeesiidha. dhugaa moo Lubaadhaan. yaa waaqayyo galata kee Maal taate maali waan isaa maali akkamitti as bultee halkan kana jibjiba kana akkamitti as bultee asuma bultee moo amma dhuftee barii kana halkan kana. maaloo jalqaba waaqayyoof galanni haa ta'u malee maalan jedhare Asuma bultee halkan kana keessa. maarree Asuma bultee si dukkana kana keessa moo. maalan godha Ani badee kootta bakka bataskaanas fudheen deema. maalan godha doo waan teessitu deesseeti waa seenaan isaa baay'ee Inaasofna kootta asaa deemna maali sirii waan isaa akkamitti iddee kana halkan iddee kana caakkaa keessa maal gootasi akkamitti dhuftees. ani qeesii dhatteessi maalan jedha waaqayyoof galanni haa ta'u Kootu simbaarra kayyuu maaloo seexanni sura buluun. Madera, malo ya abako, siwa madera. Sita mana gufta durake dabade, jabe sitaniya nakaye se jade. Sotni adan karanatti chufu, ende minnan jadu yongar ke dufu, ende minnan jadu yongar ke dufu. Malo ya abba ko kararra nakasi, akari ota kutu nakasisi. Karu ko dabudan kararra tafira, malo ya. Akkami mucaa koo akkami kunoo bataskaana keessa jirra gaanis qiddaasee kadhannaa garaa kana raawwadheera. Gaammanni amantaa addee nama jirtu kun gadaamiidha. Sabalillee kunoo as jala kana jira hin agartuuf malee seenaan kee maalime? maaloo ishee abbaa qixxeessii dhattaniiti anillee ijaan hin argu agartuun qabu waaqni agartuu malee na uume kunoo maaloo abbaan qabnu haadhaa fi obbolaa laman qaban haati koo akka abbaattis taatee akka obbolaattis taatee bakka buutee waa hunda bakka buutee na tajaajiltee osoo nan hin beelofne osoo nan hin dheebonne bakka kanaan na wajjin rakkattee obboloota koo immoo obbolootan baay'ee jaaladhu obboloota baay'ee jaaladhu laman qaban ture isaanis baay'ee na jaalatu turanii maal godha garuu maal godha obboloonni koo sana waan na jaalatan fakkaatanii akka na jaalatanitti bakka nani jaamee jirutti ka'ii nuti amma yoomitti si wajjin rakkannaa amma yoomitti si tajaajillaa amma yoomitti nuti dhumnee nuti quncaanee harkaa quncaanee lukaa quncaaneetti si ilaannaa ati mana teessee nyaattaa naan jedhanii idoon ija hin qabne akkamittiin hojjedhadhe osoo ija hin qabne namni hojii maalii hojjechuu danda'ame jedhan jedhe waa baay'ee osoo keessi koo gaddu isaanis haadha koo boo'isanii haadha koo akkasitti na alattu haadha koo akkasitti na wajjin rakkattu kana dhufaa miidhanii sammuu ishii namaa gadi ta'ee dhukkubsattee ani sababa sanaan aariirraan kan ka'e baay'ee akka waan hojii argee hojjedhu wayii bahee jimmadhee karaa deeme iddoo obbolaa qabu akka obbolaan koo akka xalaataatti na balaaleffatanii obbolaan koo akka xalaata qiimee irraa qabutti ka'ee hojjedhu nuti siillaan ati osoo
ija qabdu sobdii akka ija hin qabneetti naan jedhanii osoo beekanii uffata sii binna naan jedhanii jaalalaan na qabatanii uffata sii binna si bashannansiisna jedhanii mana na fuudhanii deemanii anis immoo dhuguma obbolaan koo yaada jijjiirataniiru qalbii jijjiirataniiru yaa Waaqayyo siif galata keedha Waaqayyoof galata galchee obbolaa koo kanatti baay'ee gammadee isaanis gammachuu kolfaan na fuudhanii deemanii bakka caakkaa dukkanaa bakka namaaf hin tolle bakka warra bineensaa keessatti nagatanii kana fakkaata seenaa bal'aa ani bade Waaqayyo dhiifama isaaniif haa godhu obbolaa isaanii haa garaa tokko keessa kan ba'an badaasaatti gatu in fayyita Waaqayyo jira Waaqayyo Barxalimoosas warra jaamaa ture fayyisaa ture saballi iddee kana immoo gadaamii kana keessatti kan argamu nama baay'ee jaamaa meeqa naafa meeqa seexana meeqa fayyisa iddee kanatti Waaqayyo nutillee xammaquullee barbaachisu akka nutti fayya namni gibbii kana useen kanaaf in fayyita amani Waaqayyo waan godheef qabaa jira amani in fayyita bakka amani in fayyita bakka amani amma daakoniin tokko sabala fuudhuu bu'eera dandeessee sin buutu gammoojjiidha waan ta'eef asumatti asi xammaqa Waaqayyo hunduma danda'a amani ishee abbaa ulfaadha amani in fayyita yaa Waaqa koo nan argee ulfaadhaa asfaltum tanas nan argee Waaqayyoodha kan si fayyise maaloo nan argee sinumaaf jalqabne Waaqayyo hundumaa gochuu danda'a Waaqayyo kan si fayyise nan argee agartuu koo hin dukkaanofne gaggeessaa koo na hin nuffine sin argaa laphee kootiin natti mul'ata fuula keetiin sin argaa laphee kootiin natti mul'ata fuula keetiin agartuu koo hin dukkaanofne gaggeessaa koo na hin nuffine sin
barbaada naaf qabda sagantaadha agartuu koo hin dukkaanofne gaggeessaa koo na hin nuufine sin argaa laphee kootini natti mul'ata fuula keetini sin argaa laphee kootini natti mul'ata fuula keetini. Seetu baatee na uummate harka kee babbareechite taasa hojii keenii mormu si qofaa kana naaf dhimmu taasa hojii keenii mormu si qofaa kana naaf dhimmu agartuu koo hin dukkaanofne gaggeessaa koo na hin nuufine sin argaa laphee kootini natti mul'ata fuula keetini sin argaa laphee kootini natti mul'ata fuula keetini. Maan ijoollee ani rafumoo kan guyyumaan Nattin dubbatina gaafa gattanii maal arraaf murtoota sin nattin dubbatina afaan keessa nattin dubbatina gaafa gattanii raftootii keessa deebitanii garaa koo maaltu na rafta simmaatti beektu garaadha. Maal jala kan taa'aa bultammoo? Niyyi waan kee walitti qabu. Niyyi neem taa'aa bultammoo? Maal taatee? wanni goonu Waamuma mucaa sun odeessiti. Ammoo naamoo? ati qoyme Jira maan? gadi baaneetiin iyyaafan Fuulduraa deema fuuldura dhaabbatina gaafa gattanii natti badeessina deema fuulduraa. oo waan ta'e dhageenya lallaallee dhumna gabbaane Dhimma keessa narraa deema waan dhinaafaa barbaadu. kottu dhanneetiin lallaallee dhumna. Ati maata agarta akka ta'an irraa furraaftatte akka ta'an bulumaatti beekte halkan ani waan ta'an natti mul'achaa abjuu koo sodaadheera abjuun koo waan ta'an natti maaraam mee dhaqnee ilaalla Soorumtoode. waan hin taane odeessi ta'u abjuun koo natti tolaan jiru dhaqneetiin bakkatti mucaa sun ganne ilaallamee tasachiin dhaba tasa namni toora sun itti ganne sun illee fuudhee galee raate finnee deebina malee naan taane bakka abjuun nuti Barbaadaan argattoodhe moo abjuu keetiif? ati sitti wayya beenu ilaalla. Maa diree akkamitti barbaadne ree sadhanne ree? Kun jee faana beenu.
Thank you.